Akkas jechaati obboleeyyan kiyya ka islaamaa, gorsa bareedduu takka waan ammaan tanaa wajji deemtu, dhukkuba guddaa ummata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nutti jiru sanirraahi dubbachuu feena arran tana. Sun maali? Ba'aful iimaan, laafintii iimaanaatii. Anis yoo laaltan, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, rahmata Rabbiitiin minbararraa gara minbara biratti, darsirraa gama darsii biratti, muhaadararraa gara muhaadaraa biratti, yeroo Rabbiin jalla jalaalu Rabbi naa laaffise cufaatu hawaasa kiyya kanaaf iimaana isaanii haarayoomsuudhaaf nama tattaaffii godhu. Hoggu takka Qur'aanarraa, hoggu takka hadiisa sahiiharraa, hoggu takka jecha ulamaa'ii rabbaaniitirraa, hogguu takka ammoo jiruu dhugaa ta nuti keessa jiraachuu jirrurraa nama hawaasa kiyya tajaajiluuf tattaaffii godhu. Waa'ee iimaanaa tanaas keessaa'uu isii tana haasa'uu hin hifadhuun isiniin jaa, obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Ammaan tana iimaana jechuun akka afaanitti maal jechuudha? Akka afaanitti ulamaa'iin rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a at-tasdiiqu wal iqraar, dhugomsuudha, sabachiisuudha nuun ja'an, jecha Rabbii ol tahee jalla jalaalu Rabbii ragaa godhatanii. Fa'aamana lahu Luux, Nabi Ibraahiimiif alayhi salaam Nabi Luuxuutu alayhi salaam itti amane. Akka arraba obboleeyyan Nabi Yuusuf alayhi salaam, achirrattis Rabbiin jalla jalaalu Rabbii yeroo abbaa isaaniitiin dubbisan, wamaa anta bimu'minin lana, atiin kun nutii kana kanu dhugoomsitu waa hin taanee ja'aniin, obboleeyyan kiyya. Tanaafuu iimaana jechuun dhugoomsuudha jechuudha ja'an warri afaanii. Garuu akka shari'aa islaamatti iimaana jechuun jecha dhugaa san arrabaan jechuudha. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuuluhu san arrabaan jechuudha. Eegana qalbiidhaan dhugoomsu, jecha jenne tana qalbiidhaan dhugoomsu. Ammas obboleeyyan kiyya ka islaamaa, qaamaa fi rogo qaamaatiin itti hojjechuu jechuun iimaana jechuudha ulamaa'in ahlussunna wal gamaa. Yaziidu bixxaa'a, iimaanni kun ni dabala yeroo nutiin kun Rabbii keenyaaf jalla jalaalu Rabbi yeroo ajajamne ni ida'a. Wayanqusu bilma'siya, yeroo dilii hojjannu ammoo wal iyaadhu billah ni irrisa. Gararreen iimaanaa, jaalawwan kiyya ka islaamaa, laa ilaaha illallah jechuudha. Warra jecha tana dhugaan je'ee isiif jiraatee isirra du'u Rabbi nu haa taasisu. Iimaanni gadiin isaa ammoo karaa keessarraa, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, qoree ta'uu, muuza ta'uu, waan muslima fuudhu, waan muslima miidhu san kararraa fuudhuun iimaanaa nun ja'an ulamaa'iin teenya, jaalowwan kiyya. Ammaan tana dhukkuba guddaa nutti jiru iimaanni namaa laaffachuudhaan isiniin ja'a. Iimaanni keenya laafaadhaa, jaalowwan kiyya ka islaamaa. Wanni ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyee yahuudiin ammaan tana akkanatti nurratti dhadheerattee dhiigni muslimaa rakisha adurree takkaatutuutu gatii irra qabaa, jaalowwan kiyya. Akka waliin agartaniin isinin ja'a. Tun cufaatu musiibaan tun tanu qunnamte waanuma iimaanni keenya laaffatee fi biyya teenya keessatti itti dhalanne lammii lammadaa nun ja'anii muslima feete yoo gaafatte ammaan tana ajallakumullah sammuun isaa akka nama lammadatti jiraata. Eessa dhalatte? Asuma Dirreedawaa Itoophiyaa, gariin keessan Shawaa Itoophiyaa, kaan Adaamaa Itoophiyaa, akkasuma kam Baddeessaa Itoophiyaa. Sanumaa waliin sammuu teenyallee fuusanii kun cufaatu laafintii iimaanaatiin isiniin jaa, jaalowwan kee islaamaa. Sahaabaan alayhim minallaahi ridwaan isaan nama 15,000, garuu kaafira nam 250,000, 300,000 wanni injifataniif, jaalowwan kiyya ka islaamaa, waan gaafasan meeshaa addaatii fi taaktiika qabaataniifi miti bar. Guddaan isaa meeshaa tana cufaatu qabaachuun hin barbaachisuu jechuutti hin jiru, dogoggoratti narraa hin fudhatina. Garuu guddaa wanni Rabbiin keenya jalla jalaalu Rabbii isaaniif tumseen iimaanaanii. Wanni nuti kabajaa arkannee irra caalaa ilma namaa taane waan iimaana qabaanneefi malee gosaanii mitiin isiniin jaa, jaalawwan kiyya islaamaa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilma'ruufi wa tanahawna anil munkari wa tu'minuuna billaah. Irra caalaa wanni itti taane tanaa. Garuu nuti ammaan tana irra caaloodhaame ifaa gaafa nu cuma. Taatanii jirtanii nuun jee Allaahan jalla jalaaluhu. Khayra ummaa. Caaltuu tuutaa taatanii jirtanii. Ukhrijat jechuun bar uzhirat ta mul'atte. Irra caalaan namaa eenyu? Akka fedhe ka dilii hojjannu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, dagdagaa haasawa akkanumatti miiraan odoon ta'in dhugarratti haasawa irkadhee akkaan du'a kiyya beekutti kaniin beeku irra caalaan namaa ummata Nabi Muhammadii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ta'amuruuna bil ma'aruufi, ni ajajjanii waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa ta'etti ajajjanii, watanahoowna, ammaas ni dhoowwitanii, anil munkari, waan jibbamaa ta'e cufarraahuu dhoorgitanii, jibbamaa aylii fi shari'aan jibbite san cufarraa dhoorgitanii, watu'uminuuna billaah, Allaahatti amantanii. Kabajaan teenya tanaa, jaalowwan kiyya. Garuu arraan tana eessa jirra nuti tanarraa? Eessa jirra? Walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna in kuntum mu'miniin. Hin gaddinaa. Laafintiin isinitti hin dhaggeeffamin. Isinumaa tutuutu warra gararreetii. Isinummaan yoo kan amantan taatee nuun je'e war Rabbiin jalla jalaalu Rabbi. Walillaahi al-izzatu walirasuulihi walilmu'miniin. Eenyuufi injifannoon caalmayni eenyuuf? Allaahaaf, rasuula isaatiif sallallahu alaihi wa sallam. Eeganaa mu'mintootaa fi iimaanni, obboleeyyan kiyya, qadiyyaan isaa waan gorsa guyyaa jum'ataa qofatti gabaabbatuu mitin isinin ja'a. Ammaan tana iimaana kana yoo laaltan iimaanni roga qaba. Rogni iimaanaa meeqa? Namni na gargaaru mee? Ijoolleen ganda kanaan taane na gargaara. Isinis sodaattota. Jaha jee dogoggore moo harkate? Eh? Harkate jechuun dandeessanii? Dogoggore? Harkate? Mee warri harkate jettan? Sodaattuu wali qabamte. Sodaattuu amata agadaa. Iimaanni roga qaba. Arkaanni isaa jaha, jaalowwan kiyya Islaamaa, gurbaan dhugaa jee bar. Jazaakallahu khayran wa baarakallahu fiik. Ammallee Rabbiin beekumsa faayidaa qabu Rabbitti si haayidu. Gaafii laaftuu tana deebisuu dadhabdanii. Shillimaatii silaa kaardii faan isinii bitaa baran. Awoo daak hin binne. Haya sallu ala nabi. Hadiisa Imaamu Muslim odeesse sahiha isaa keessatti rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a. Amiiril Mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaab alayhi min Allaahi ridwaan. Yoo feetan ammas hadiisuma kana Imaamul Bukhaariin sahiha isaa keessatti odeesse. Rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Riwaayaan isaa ammoo riwaayaa Abii Hureyraati. Radiyallahu anhu. Garuu beekamaan hadiisuma amma dura jenne kana. Imaam Muslim sahiha isaa keessatti ka fide. Xayyaballahu tharaa Amiiril Mu'miniin Abii Hafsin Umar ibn al-Khaxaab radiyallahu anhu isarraa dhufeetiti Jibriil alayhi salaam Rasuula keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iimaanarraa naa odeessii je'en. Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an tu'mina billah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Hayetaanoo riwaayaan tan isin amma wa bil yoomil aakhir jettanimi wa liqaa'ihi jetti. Taan ammoo wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi ay hilwihi wa murrihi. Allaahatti amanuudha, jaalowwan kiyya Islaamaa, rogni iimaanaa jahanuma tanaa bar. Allaahatti amanu amma tanaa ni dhaabbannaa yoo jenne khuxbaa biraatiitu dubba. Ergamtoota isaatitti amanu, kitaabban Allaahaan buuse jalla jalaalu sanitti amanu, guyyaa qiyaamaa sanitti, jaalowwan kiyya, amanu, qadara hamtuu fi sharrii isatti amanuudhaan isiniin ja'a. Rogni iimaanaa rogo jahaa, jaalowwan kiyya Islaamaa. Iimaanni mi'aa qabaa, mi'aa qabaan isiniin ja'a. Hadiisa kanaas Imaam Muslim sahiha isaa keessatti odeessee rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a min hadiisi Abbaas ibn Abdil Muxalib radiyallahu anhu qaal sami'tu rasuulallaahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam dhaaqa ta'ama al-iimaan man radiya billaahi rabba wa bil islaami diina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa aalihi wa sallama rasuula. Dhaaqa ta'ama al-iimaan, dhamdhamee jira, mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira, man radiya, namni jaalate, billaahi, Allaha kana namni jaalate, rabba, gama Rabbiiti. Rabbiin jalla jalaalu Rabbi Allaha keessan ta'uu isin jaalattanii jirtanii? Hawan jarjarina. Ay tareefun tanaatuu gaafii isin gaafanneetuu hin deebisne. Tana ammaan tana jaalannee jirra jettee afaan guutuun deebista. Rabbiin jalla jalaalu Rabbii keessan ta'uu, taligaa keessan ta'uu jaalattanii jirtanii? Ee jettanii miti. Ammaan tana yeroo keessa deebinuu laaltan gaa dhugatti mee anis kaniin haasa'u isinillee warra dhaggeeffatu mee dhugatti jaalannee jirraayi. Imaam Yahya ibn Mu'adh Arraaziin rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Sadarkaa jaalalaa jechuun sadarkaa safaaxaatii miti, jaalowwan kiyya islaamaa. Waa afur yoo qabaattan malee darajaa jaalalaa san hin geessanii nuun jedhe. Waa afur jaalalti ammaan tana. Radiitu billaahi, yeroo udoo uddaannu bar ni jennaa bar, radiitu billaahi rabbaa wa islaami diinaa wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasuula eenamu jaa. Amma waa afur irra dhaabbachuu qabdi, waa afur. In aaxaytanii qabilt, ta duraa tana. In aaxaytanii qabilt, gabrichi yeroo Rabbii isaa waliin jalla jalaalu Rabbii jiraatu akkana jechuu qabaa: in aaxaytanii, yoo naa kannite, qabilt, qeebaleetin jira, akkana jechuu qabdan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal namaa kanna? Yeroo garii ni beetanii dhukkuba sii kanna jaalattee. In aaxaytanii qabilt wa in mana'atanii radiit, ta lammadaa tana. Yoo na dhoowwitellee radiit, jaaladheetin jira. Aboo, Rabbii jalla jalaalu Rabbii hoggumee numaan kadhadhaan garuu naaf hin kennine, nama akkana jiru hin dhageenye. Yoo na dhoowwitellee jaaladheetin jira. Wa in mana'atanii radiit. Na jirtanii? Wa in da'awtanii ajabt, yoo na yaamtees nin awwaadhaa je. Akkana jechuu qabnaa bara. Radiitu billaahi rabbaan tun sadarkaa jaalalaa gayuun yoo na yaamtees nin awwaadhaa. Amman tana dhiyoo tana rorroobeeti bar xiqqoo qabbana. Yeroo gari amma oowwi deebite guyyaa 2 hunno durun. Yeroo qabbanaa san salaata subii adhaana lammadaa mu'adhintichi "As-salaatu khayrun minan nawm" yeroo jedhu san haala qalbiin tee haffallii taateen mana keetitti gammachuudhaan lafaa kaatee wadda'attee karaa masgidaa ni dhufta. Yoon dhufne kijibduuga. Tanaafin siin jee bar jarjetee jaalanne hin je'ini. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أكن جئ سيامي النوتي يا غبرن كيا ور لبوان إساني ترتي وسن دبري، garaa hin muratinaa rahmata kiyyarraa. Dilii tana cufa hojjadhee Rabbiin jalla jalaalu Rabbi naafi araaramaa hin je'in, eesii fi araarama, obboleessoo. إن الله allahan يغفر ni araaramaa jee bar الذنوب diloowwan جميعا cufa haala taateeni namaaf araaramaa. Rabbiin diloowwan teenya cufaa warra isaaniif araarame irraa Rabbiin waa godhu. إنه هو الغفور الرحيم. Akkana hunnooti. Yoo na yaamtees ni na awwaadhaa. وإن طردتني عبدت, ta afuraffaa tana. Yoo na ariitellee ansumaan gabbaraa. Yoo na ariitellee sumaan gabbaraa. Haashaa lillah, Allahan jalla jalaaluhu isin ari'uu, obboleeyyan kiyya. Yoo na ariitellee sumaan gabbara, ani hulumatee duraan jira yaa Rabbii kiyya. Hulaa moototaa maal jaanni beeytanii ulamaa'in rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a? Hulaa mootota qubbeeniin hin dhadhawanii hin agarree deemtee kaa qubbeeniin. Way akkana dhadhoyta? Likkumatti dhadhoytaa bar hulaa san. Tolchattee, pirootokola kee eeggattee, carqii keessa kaayyattee bar suufafaa uffatteeti kantiibaa dheexee dubbistamoo kam? Hulaa Rabbii hoo jalla jalaalu Rabbi. Asuma teessanii dhadhawuu dandeessanii harkaanii miti bar, qalbiidhaanii dhadhawan hulaasaa. Qalbiidhaan. وإن طردتني, yoo na ariitellee, عبدت, atumaan gabbaraa an Rabbii kiyya. Waa afuran tana asirratti, jaalowwan kiyya ka islaamaa, dhaabbachuu qabna malee akkunumatti waan jennu رضيت بالله ربا farree akkanaa miti, obboleeyyan kiyya. Jiraachuu waan san. Ragaan teenyatami ذاق طعم الإيمان, dhandhamee jira mi'aa iimaanaa, من رضي, namni jaalate, بالله, Allah kana, ربا, gama Rabbiiti. وبالإسلام, diina islaaminaatillee, diina gama diinaatiin namni jaalate mi'aa iimaanaa dhamdhamee jira. وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم رسولا, نبي محمد كان الله صلوات الله وسلامه عليه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وآله وسلم gama ergamaati namni jaalate iimaana ni qabaa miti bar, mi'aa iimaanaa san dhamdhamee jira. Warra mi'aa iimaanaa san dhamdhame Rabbi nu haa godhu. Iimaanni rogo qaba, rogni isaa jaha. Iimaanni mi'aa qaba, mi'aan isaa waan sadeen tanaa. Iimaanni ammas, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, halaawaa qaba. Tanaas Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ثلاث haala sadii، من كن فيه nama isa keessatti argame، وجد بهن sababaa haala sadeen saniitiin، حلاوة الإيمان halaawaa iimaanaa dhamdhamee jiraa nuun jedhe. Haala sadii yoo if keessatti qabanne, tokkoffaan: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Allahan jalla jalaaluhu tahuudha, ammallee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam tahuudha, أحب إليه irra jaalatamaa tahuudha gama isaatitti، مما سواهما waan isaan lameen jiranirra. Ka jaalattu eenyu? Allaha jalla jalaaluhu. Ka jaalattu eenyu? Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qulqullummaan ta'e eenyu? Allahaa fi jalla jalaaluhu. Qulqullummaan ta'e eenyuufi? Rasuula Rabbiitii fi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eenyu jaalatta? Allah jaalatta. Eenyu jaalatta? Rasuula isaa jaalatta sallallahu alaihi wa alihi wasallam. وأن يحب المرء ammallee المرء jechuun ilma namaa jechuu, nama jechuu. Garuu ammaan tana wanti warri as jiru dhiira moo kam? Dhiirticha jaalachuudha لله لا يحب isa sanuu kan jaalanne لله Allahaaf malee. Nama tokko yoo jaalattan Allahaaf jecha qofa jaalachuu qabdaniin isinin jaalawwan kiyya Islaamaa. وأن يكره أن يعود في الكفر ammas jibbuudhaa jee، أن يعود deebi'uu jibbuudha، في الكفر kufrii keessatti، كما يكره أن يقذف في النار ibidda keessatti akka darbamuu jibbuttu kufrii keessatti deebi'uu jibbuudha. Aboo, nuti kaafiran turre, duraanuu muslimaa. Ee, yoo filannoon akkanaa isinii dhiyaatte hoo, ibidda kana keessatti si gubna wallaa kaafira taata? Lakkii boo, na gubi, kaafira hin ta'u. Unnooti haala sadeen kana, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, yoo qabaanne halaawaa iimaanaa dhamdhamnee jirra. Iimaanni ammas, obboleeyyan kiyya, nuura qaba. Nuura, iimaanni nuura qaba. Tanaas Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الحافظ أبو النعيم في الحلية والديلمي في مسنده والطبراني في الأوسط وحسنه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما من القلوب قلب إلا وله سحابة كسحابة القمر، بينما القمر مضيء إذ أقلته سحابة فأظلم، إذ تجلت عنه وأضاء. ما من القلوب qalboowwan takkallee waa hin taane qalbii saniif haala duumeysi isiif tahetti malee، كسحابة القمر akka duumeessa ji'aa kate، بينما القمر مضيء odoonuma ji'ini ifittu jiruutiti، إذ أقلته سحابة samirraa, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ji'ini akkam hin ifu, odoonuma ji'ini akkasitti ifu jiruutiti duumeessi itti dhufe. Yeroo duumeessi itti dhufe ifa isaa san ni dhoysa gaa, akkasuma akkam ni dhoysaami. Hanganumatti ammas duumeessi san ji'arraa ka'ee وأضاء ifee akka waliif gallu ibsinsaan kana daran walii ibsineetiti walii galchine. Anaa fi isiniifuu shari'aa Islaamaa faamiisii Rabbi nu haa. Imaamul Manaawiy Faydul Qadiir kitaaba isaa keessatti rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a maal jennee beektaa? Iimaana nu cufaatu guyyaa لا إله إلا الله jennirra qalbii teenya keessatti, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, iimaanni xabbitaan takka xab jettee jirti. Xabbitaa tana isii tana lakka toohachaa dhufnuun, dalagaa gaarii isitti hojjechaa dhufnuun, iimaanni keenya akka mukatti guddachaa dhufu. Ammaan tana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam بأبي هو وأمي صلوات الله وسلامه عليه ibsinsa ajaa'ibaatiif iimaana qalbii teenya keessatti ife kana yeroo nuti dilii hojjechaa dhufne, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, dukkana tahaa dhufa. Garuu yeroo nuti toobaa deebine akkasitti duumeessi akka ji'a ifa addunyaa dachii teenya tanaaf akka hin kanine dhorgutti iimaanni qalbii teenya keessa jiru waa takka akka hin agarre nu godha. Dilii hojjechuu jirra moo kam? Quraana haffazuu feeta, hin dandeessu. Hadiisa haffazuu feeta, hin dandeessu. Salfii dura salaatuu feeta, hin dandeessu. Quraana as jiru fuutee dubbisuu hin dandeessu. Gaara Xaaliyaanii ol bahuun sii lafa. Maaliif? Maaseeta gaa diliisaniitu waliin nu hidhe jechuudha. Akka qalbii teenya keessaa hin ibsine, akka hin ifne gooti. Yoo tawbaa deebine ammoo akkasitti ifaa, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Iimaanni roga qaba. Rogni isaa meeqa? Jaha. Iimaanni mi'aa qaba. Iimaanni halaawaa qaba. Iimaanni, obboleeyyan kiyya, nuura qaba. Akka waliin jenne, yoo Rabbiif ajajamaa dhufne iimaanni keenya ida'aa dhufa. Yoo dilii hojjechaa dhufne ammoo irrisaati dhufaa, jaalawwan kiyya Islaamaa. Wanni iimaana keenya laaffisuus dilii tanaan isinin jaa. Qadiyyaan iimaanaa qadiyyaa guddoo. Wanni samoowwan torbanii fi dachiin uumamteef sababaa iimaanaatii fi kitaabni ka ergameef, rusultoonni salawaatullaahi wasalaamu alayhi kan ergamaniif, jannataa fi ibiddi wanni jiraatte waan takkichaa tanaan isinin jaa, jaalawwan kiyya Islaamaa. Akka Qur'aanatti iimaanaa bara. Akka anaa fi atitti aqiidaa jechuun tana jechuu, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Wanni iimaana keenya laaffisaa dhufu maali ni beektanii? Diliidha. Dilii tana dheeysuu qabnaa, jaalawwan kiyya Islaamaa. Walaa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan. Allahan jalla jalaaluhu dilii hin hojjetinaa miti bar. Faana shayxaanaa jala hin deemina. Zinarraayis wal-iyaadu billaah yeroo dubbatu bar. Walaa taqrabu zinaa jee. Zinaa hin dalaginaan jenne. Ittuman dhihaatinii. Ittin dhihaatin tanaatu tuutu gorsan. Dinniinaa keessatti tanaa jabdu. Hin godhinii fi ittin dhihaatin jinjana maati sawwi, obboleesso. Jinjana maati sawweesh. Hin godhin jinjana. Ijaan hin dhawiniini achi si geessiti. Akka aalimtichi guddaa tokko jee bar. Zinaa dalaguuf waanuma jahan nama barbaachisaa jee bar. Fanadratun, ta duraa ijaan wal dhawuudha. Madarsaa atiis hin agarree. Shaariyaa kafaluudhaaf dhufta. Isiinis shaariyaa kafaluu dhufta. Achirraa wal laaltan isin lachuutu. Xiyyiitiitti ergite, isiinis xiyyiitii sitti ergite. San booda maal jettaan? Fanadratun. Fabtisaamatun walii seexan. Ilkee digira ta'e isii garsiista. Isiin isii garsiisti. Eeganaa hoo? Ni kofaltaasa. Eeganaa maali? Haay waliin jettan gaa. Akkasii moggam. Eegas yoo fasalaamu amma san booda wal gaafatta gaa, maal qaraata? Ee aboo, yuunivarsiitii bara ani bara Harmaayaa yuunivarsiitii na ga'e, ani bar Diillaan na ga'e, maarree haasawti. Eeganaa hoo maal goota? Proogiraama qabatta. Eeganaa maal goota? Waliqaa'u wal qunnamta, guyyaa wal qunnamte dhumte. Walaa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan, faana shayxaanaa jala hin deeminaa. Rabbiin tabaanu jalla jalaalu Rabbi. Tanaa, obboleeyyan kiyya Islaamaa, hin deemin. Yeruma duraatiin gizee isii agarte ija kee qaccabsii. Yookaan arra salfii duraa jirta, boru GPS dhaan yoo si barbaadan hin jirtu masgiida keessa. Walii galu jirraa miti? Ee jalan deeminaa, iimaana keenya tiisachuu qabnaa, jaalawwan kee Islaamaa. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam iimaanni kun akka huccuttu ni moofawaa jedhan. Akka huccutti. Huccuun akkamitti moofame? Maasasa taha, jaalawwan kiyya Islaamaa. Tana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الإمام أبي عبد الله الحاكم في المستدرك بسند حسن رحمة الله عليه رحمة واسعة من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الإيمان ليخلق في جوف أحدكم كما يخلق الثوب جي. إيمانni kun ni moofawaa. Ammas Imaamul Manaawi rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a yeroo hadiisa kana yakaadu ni dhihaataa jee, moofawutti dhihaataa qomoowwan tokkoo keessanii keessatti, akka huccuun teessan moofawtutti, akka huccuun tokkoo teessanii dhumtutti, obboleeyyan kiyya Islaamaa. Fasalullaha ta'ala, Allah olaanaa ta'e karadhaa jee, an yujaddida al-iimaana fi quluubikum, qalboowwan teessan keessatti akka iimaana isiniif haarayomsu Allah jalla jalaalu karadhaa jee. Anaa fi isiniif Muslima cufaatiifuu Rabbiin iimaana qalbii teenya keessa jiru Rabbiin nu haa haarayomsu. Wanni haarayomsu takka maali ni beetanii? Yeroo dilii daleeni gama Rabbii istighfaaraa fi tawbaa yoo goone iimaanni keenya haaree tahaa dhufaa. Akka laala ammaan tana jecha bareedduu, jecha tana Ingiliffaan hin agarre, dhiyuma tanaan agarree, wallahi Arabiffaan hin agarreen. Amiiril Mu'miniin Abi Hafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu an. Abdiin murina, ana abdii isin murachiisuuf miti, jeeyna gootaa akka taatan onneen isin godha malee abdii isin murachiisu. Nama garii jee jiruu duraa isaa keessatti mujrima nama taheetutu jira jee, bulchaa mu'mintootaati jaabar. Garuu ammaan tana sababaa toobatti gootaa nama tahee jira. Rabbi gootaa nu haa godhu boo. Ee toobaa dhugaa gizee deebite kaa jeyna si gootu, yoo jeynan taane anta miskiiniin siin jaa. Iimaana keenya wanni laaffisu, obboleeyyan kiyya, diliidha. Keessaawuu ammaan tana dilii hojjechuun laaftu. Mana keessan keessaa odoo hin baane sababaas seelfoona keessaniitiif WiFiidhaan amma akka agartuun siin jaabar mana kee keessa teessee. Mucaa kee kutaa isaa keessa jira, mobaayiliin Qur'aana laalu jira, filima wasakha ajaawaa san, dardara Islaamaa meeqa, shamarran Islaamaa meeqa daaraa ka godhe san laalu jirta, san laalu jira, hin beeytun isinin ja'a. Tana Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam في المتفق عليه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: كل أمتي معافا إلا المجاهرين. Cufa ummata kiyyaatiif irra dabaruun isaaniif godhamtuudha jedhe. Illa almujaahiriin, warra dilii dirree baasee hojjete malee. Wa inna min almujaaharati, dirree baasurraahi, an ya'amala rajulu bilaylin amalan, dalaguun gurbaan dalaguun, billayli, halkan keessatti, amalan, hojii takka, thumma yusbihu, eeganaa ganamatti seenuun, waqad satarahu Allaahu, haala Allaahan dilii san isarratti sattareen, fayaquulu yaa fulaan, ni ja'a, yaa abalu, laqad amiltu albaarihata kadhaa wa kadhaa. Allaahan jalla jalaaluhu dilii inni galgala keessatti hojjete isa sattaree jiraa bar, nam tokko isa hin agarre. Garuu inni yeroo ganamatti seenu akka ammaan tana khalqii agartu bar na gaddisiisanii ija tiyya dura qalbii tiyyaatu boonaam zinnaadha kalee keessatti intala bar akkas godhee akkana godhee akkana godhee jaa, ciffee dheeynee akkas goonee akkana goonee jaa. Rabbiin si sattareemii maaliif himta? Haala inni bulee jiruun, Allaahan jalla jalaalu isa sattaree jiruun, girdoo Allaahan jalla jalaalu isarra kaa'e san ifirraa saaqaa jedhe. Ummata kiyya cufaatiifuu diliin isaanii isaaniif dhiifamti nama dirree baase malee. Dirree baasurraa joollee baajaaja akka agartu wallee akkasitti itti baasee oofuun. Hin agartu karaa kana gubbaa. Amaaraa mitiin sin jaabaran. Ijoollee Oromooti ilaaliin. Tana qofa haasa yoo naan jette, khuxubaa tana asit dhaabeetiin tana sii bana'an. Mee ilaali, ilaali, ati ilaali. Naan gallee baran, naan galle. Yeroo masgiida seenan maal ja'anii yoo jetteen, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, hin beeku. Ingiliffaa wallee haffazee dhiira jeeyna ibsasa. Miskiinni hin beeku bar Ingiliffaa sanis. Dirree baasu. Diliin obboleeyyan kiyya ka Islaamaa xiqqeenya keessa tanu noyte isiidha. Ibaadaa cufarraa akka rinciicooynu tanu goote isiidhaan isinin ja'a. Keessaawuu hadiisa nama rifachiisu keessatti Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wal hadiithu rawaahu al-haafidu ibnu maajata fi sunani warruyaaniyyu في مسنده والطبراني في الأوسط وفي الصغير بسند صحيح رحمة الله عليهم رحمة واسعة، من حديث ثوبان عليه من الله رضوان، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء، فيجعل الله عز وجل هباء منثورا. لأعلمن أقواما من أمتي، aniin kun nin beekaa jee Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, orma tokkoon beekaa jee, guyyaa qiyaamaadhaa ka dhufan, bihasanaatiin, toltoowwaniin, gaaroowwaniin, gaarii miti bar, gaarii hedduudhaan, gaariin san fakkaataa akka gaara gammoojjiitiin dhufanii. Amma haa jennu gaara Baddannoo agartanii, obboleeyyan kiyya, guddina isaa akkam gaye? Aya, sandaran haa guddisnu, gaara Everest maal gaye? Gaarri Everest bar kiiloo meetira 100 dachii tana keessa gadii ja'an saayinsiin ammaan tana. Adaadii tataate dalagaa gurguddoo tanaani yoomal qiyaamaa dhufaa je. Orma tokkoon beekaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa sallam, dalagaa akka gaaraan qixxooytu san, adii tataate san, Allahan jalla jalaalu dhukkee facaate godhaa, dhukkee facaate, habaa'an mansuuraa, akka naman dalaynee godhaa. Yeroo kana Thawbaan alayhi min Allaahi ridwaan, yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Allaaha, sifhum lana, jara kana nuu ibsii, jallihum lana, eenyu akka ta'an isaan kun nii bifeesii, kay laa nakuuna minhum, akka nutiin kun isaanirraa hin taane, wa nahnu laa na'lam, haala nutiin kun hin beenen, akka jara kana dalagaa gaarii kanaan dhufanii dhukkee facaate akka nurraa hin taane, mee yaa ergamaa Rabbii isaan kana nuu himii jennaan, qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: innahum ikhwaanukum wa min jildatikum, isaan kun obboleeyyan keessanii, wa min jildatikum, gogaa keessanirraa jechuun gosan keessanii, gosa keessanii. Isaan kun ya'khudhuuna min al-layli kamaa ta'khudhuun, salaata waajibaatii miti barka salaata. Jalli kun, jarri akkanatti Rabbiin isaan xiqqeesse kun. Salaata waajibaatii miti. Leeylii salaatanii mush leeylii teenya ta ishaa'ii booda rakaamu laa laa obboleessoo. Lakkii lakkii boo sa'aa 6 7 leeylii ka'aniititi leeylii salaatan akkuma isin qooda halkanirraa qabdanitti isaanis qooda halkanirraa qaban zikriin tahuu darsiin tahuu qur'aanaan tahuu salaataan tahuu akkuma isin fudhatanitti isaanis fudhatanii. Walaakinnahum qawmun isaan kun akkana haa jennu ormaa je'ee bar. Idhaa khalaw bimahaarimillah yeroo waan Rabbiin jalla jalaalu Rabbi haraam godhe waan wasana bakka Rabbiin hin daberinaa je'e san yeroo dhufan intahakuuhaa ni diiganii je'e. Rabbiin gubbaa keenya akka bareechetti keessa keenya san daran haa bareechu. Gabarran isaa fuulduratti addunyaa fi aakhirattuu Rabbi nun qaanyeesinii. Ee yeroo galgala seene san akka waliin jenne bar gandi kun cufa wifi mi filima fokkotaa san laalaa obboleesso. Filima fokkotaa san haddaama san laalaa inuma share sii godha social media irratti. Leeylii salaataan sin jee bar ajallaka Allah mush salaata waajibaa. Yoomal qiyaamaa habaa'an mansuuraa dalagaa dalaydee akka naman dalaynee sirraa godhaa. Iimaana ofii tiifachuudha obboleeyyan kiyya. Bakka fitnaan jirtu labbaa galuu dhabu haasawa laalleemi labbaan galin saahiba xurii wasaka waan akkanaa obboleessoo waliin beektu maal walirraa goota saahiba akkanaa waliin. Iimaana keenya wanni laaffisu obboleeyyan kiyya ka islaamaa maaseeta cubbuu hojjechuu irrataa dhufaa fi ammas laafintii iimaanaatirraa takka tamii ni beektanii. Diliin tun xiqqoo ja'anii tuffachuu. Ee diliin xiqqoo ja'anii tuffachuun akkuma rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam orma tokko laga keessa jidduu lagaa taa'aniin agarre biddeena maraqa affeellachuudhaaf. Kunis obboleeyyan kiyya qoraan takka fideetu dhufa. Kaanis qoraan takka fidee dhufa. Kaanis qoraan takka fidee dhufa. Qoraan takkichaan tun yeroo nu cufaatu amma yoo finne qoraan hedduu takka hin finnu. Inuma distii guddoo bar aruuza godhuu dandeenya moo kam akkasii jee arraan tana tun xiqqoodha oduu jettuu tun xiqqoodha mal qabdi boo mal qaba boo ijumaanin laale bar mal qaba boo keefumaan jeeni bar mal qaba boo silkii wal jijjiiranne mal qaba hay buna wajji dhuuna bar hay kaaffee dheenetuma bargar wajji nyaannaa bar mal qaba boo arraan tana yoo kutaa qabanne Maal qaba? Baafatte egaa. Yeroo akkasitti xixiqqoo wali qabamtee wali qabamtee dhufte isin halaaktii nun ja'an jaalowwan kiyya ka islaamaa. Dilii xiqqoo maarree laa dheeysi xiqqoo fi guddoo isiituu jaalowwan kiyya ka islaamaa. Maaliif guyyaa nama fuute dhabama nama goote roobi guddaan jaalowwan kiyya asitti nu cufaatuu hin dirmannee fi warra dirree dawaa bar rooba dhaphiisaniitu galaana guddaa san ta'ee dhabamsiise moo kam Ibiddi guddaan kun bar ka dhufe qaanqee xiqqoo sanirraayi bar. Gaarri guddaan ammaan tana agarru bar cirracha xiqqoo dhagaa sanirraa akkasii wali qabamee wali qabamee gaara guddaa kana ta'e bar. Yoo aaqila taatanis suldii, qarshii, maarree yeroo wali qabatte biliyeenara tasii taatu isiisanii bar jaalowwan kiyya. Dilii xiqqoo xiqqoo guyyaa jettee tuffachaa dhufte. Gaafa guddatte daaraa nama gooti. Ammaas iimaanni namaa laaffachuu irraa maali ni beektanii? Dalagaa gaarii aboo tun homaa xiqqoodha jedhanii tuffachuu. Laa laa hin tuffatiniin ta jannata si neexu hin beektu. Keessaawuu namni muslimaa oduu beenuu moo? Fil muttafaqi alayhi intala gumnaa ajallakumullah wal iyaadu billah. Hay waan isiin saree bishaan obaasteef jannatan seenne? Hay dubari namni kun dalagaa xiqqoo kamii dalagaa xiqqoo jee kamii tuffata. Haala rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama kama fil hadiith alladhi rawahu al-imam Muslim fi sahih rahimahullah wa akrama min hadith Abi Dharr radiyallahu anhu qala qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walaw an talqa akhaaka biwajhin talqin Laa tahqiranna, hin tuffatinii jee bar, minal ma'ruufi, waan jaalala Rabbii keessatti beekamaa ta'e hin tuffatinii shay'aa, wahii takkallee yoo ta'e. Walaw an talqaa, osoo qunnamuu taatelleedha, akhaaka, obboleessa kee, biwajhin, fuulaan, talqin, diriiraa taateen. Yeroo obboleessa kee agartu, assalaamu alaikum warahmatullah, akkami jirta, jirra jirtuu, fayyaa qabdanii, badhaadhinaa, gammachuudha, hin tuffatin. Tana jechu hin beektu waan jannata sineetu. Ati hajjii maarree eeyda hajjii keessa ri'aayaa da'waa keessa garsiifannaa hadiisa akkasitti haffatte akka namni itti si faarsu garuu tana yoo rabbiif assalaamu alaikum seexanya hin tuffatinii. Ammas jaalawwan kiyya iimaanni namaa laaffachuu irraa tamii ni beektanii. Wallaahi rabbii beeka tana nu keessaa irra hedduun keenya dabaru. Lubbuma ofiitiif jiraachuu. Balichee limuuta ammaan tana. Anummaan haa arkadhu. Anumaaf haa dabartu obboleessoo. Iraaq rakkoo keessa jirti. Maal wali qabna boo an raahatti hin jiraami. Su'uudii keessatti obboleeyyan keenya yatiima ijoollee xixiqqoo meeqaatu hidhaa jira nutti dhaggeeffamuu dhabuu. Biyya Burmaa keessa jaalowwan kiyya ka Islaamaa obboleeytii tiyyaa fi obboleeytii teessan nama dhalaa 60,000 itti taphatamee maaltu naan gahe an. Filisxiin akka itti jirtu leeylii kaanee sujuuda keessatti yoo Rabbi kadhachuu baanneef wa Rabbil Kaaba iimaanni keenya waan laafaa ta'eefiifin siin jedha. Maaliif jee egaa Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam fil muttafaqi alaihi min hadiith Nu'maan ibn Bashiir al-Ansaari radiyallahu anhuma anna al-habiib an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qaal mathalul mu'miniina fi tawaddihim wa taraahumihim wa ta'aatufihim kamathalil jasadil waahid idha ishtakaa minhu udwun tadaa'aa lahu saa'irul jasadi bissaahiri wal humma. Sifti mu'mintootaa je'e bar. Wal jaalachuu keessatti. Waliif garaa laafuu keessatti. Ammallee gaariidhaan walirra deddeebi'uu gaarii itti hojjettu obboleessi kee gaarii. Akkana gaarii walitti hojjechuu isaanii keessatti akka sifa qaama tokkootii je'e bar. Nu cufa qaama tokko. Obboleettii teeti biyya Su'uudii keessatti ta hidhamte. Ilma keeti mucaan xiqqaa san ni agartanii achi sooshaal miidiyaa irratti. Obboleessa keeti ilma keeti akka qaama tokkooti isin. Iza ishtakaa minhu udwun qaama sanirraa bar yoo qaamni tokko isa dhukkube dhukkubni nyaleen tun yoo isa dhukkubsatte. Akka qaama tokkooti qaamni kun cufaatu wal yaama maalitti wal yaama leeydaa fi Qaaxiraa bulutti wal yaamaa. Obboleeyyan kiyya yoo ilkeen isin dhukkubde galgala rafuu ni dandeessanii? Ee obboleettii tee taachi akkasi gaa hin rafuu. Ee aboo ni jirta ee numa jirra ee deemu jirra nyaataas numa nyaanna garuu dhukkubsa taana. Maaliif obboleettii tiyya nam meeqaa hidhaa jiraas? Yoo isaaniif hin jiraanne lubbuma teenyaaf ani maal nagaya ittiin jira bizinasni kiyyan agarru tooppiidha obboleessoo yoo taane warabbil kaaba raahaan jiraachuu maltaa takkaanu isinitti hima tana qarrinfoonnarraa qaba. Bal'ina keessa jiraachuu malta mana viillaa keessa jiraachuu maltaa garuu warabbil kaaba jiruu kabajaa qabdu hin jiraattu du'a kabajaa qabdu hin duutu xiqqaataa taatee duutaa viillaa keessa jiraachuu malta namni muslimaa lubbuu isaatiif dabaree nama biraatiif nama jiraatuun isiniin jira. Iimaanni laaffachuun waan kanneeniitu nurraa laaffisaan isiniin ja'a. Ammaan tana eegaa akkana beekne egaa. Ee iimaana keenya kan hoo maaltu jabeessa? Egaa haasawni kana ta'uu qaba egaa. Egaa boo iimaanni keenya jabaatee kabajaa duraan qabnu san gootummaan teenya san ibaadaa keessatti mirqaana yoo.